walitti cuunfinnee yoo keenye godinoota Oromiyaa kanneen akka Qeellem Wallaggaa, Lixa Wallaggaa, Hora Guduroo Wallaggaa, Baha Wallaggaa, Baha Gujii, Lixa Gujii, Boorana, Bunoo Beddellee fi Ilubbaa Booraatti uummanni keenya yeroo waggaa tokko caaluuf bulchiinsa waraanaa yookaan komaandi poostii seeraan hin labsamin jala jiraachaa jira. Mootummaan tajaajila quunnamtii akka telefoonaa fi intarneetii guutuutti erga kutee baatii tokkoof walakkaa caalee waan jiruuf yeroo kana keessatti waan naannoo sanatti tahaa jiru beekuun dadhabamee jira. Dhiyeenya kanammoo godinoota Oromiyaa bakkoota hedduu keessatti sababaa nuti hin beekneen hidhaan jumlaa yookaan maas arreest miseensotaaf deeggartoota dhaaba keenyaa irratti bal'inaan geggeeffamuu eegalee jira. Kanaaf yeroo hidhanittis adeemsa seeraa kan hordofe miti. Tokkoffaa poolisiin nama hidhu sana waraqaa mana murtii irraa fidatee itti agarsiisee hin hidhu. Jumlaadhumaan kanarra qabee hidha. Lammaffaan erga qabee mana hidhaa gashee booda immoo sa'aatii jedhama keessatti mana murtiitti hin dhiyeessu. Ukkaamsee kaa'a. Torbanootaaf ji'ootaaf kaa'a. Amma namoonni torban tokko dura hidhaman hanga onaatti mana murtiitti hin dhiyaanne dhimmi isaanii. Mootummaan gocha amma godhaa yeroo kanarraa jalqabbii amma eegale kanarraa of sirreesse akka qaama itti gaafatamummaa qabu tokkootti dhannoon kun karaa nagaatiif karaa bilisa ta'een akka geggeeffamu haala akka ani aanjessuuf gama tokkoon dammaqsu gama tokkoon immoo yaaddoo qabnu mootummaafis ta'e uummata biyya kanaatiif yookaan kan ammoo uummata addunyaatiif ibsuudha jechuudha. Waan kun gara to'annoodhaa alaatti osoo hin bahin hundumti keenya waliigallee mariidhaan madda rakkina kanaa qorannee furmaata isaas qorannee gara furmaata biyya kanaa furmaata waaraa ta'utti uummatni kun nagaa argatutti dhiibuudhaaf hojjechuu qabnaa kan jedhu yaamicha goonaa. Godina Shawaa Lixaanaa Calliyaatii fi Godina Shawaa Kabaanaa dagamitti qeerroowwan adamsamanii hidhamaa jiru jedhan jiraattonni. Jiraattonni OMN fi Aadaa Hannaan mootummaan gocha akkanaa kanarraa dhaabbachuu qaba jedhanii jiranii Shamsii Anashuutu dubbise. Baay'inaan kan irratti xiyyeeffatan aanaa dagamii hanga ayyoonaa hanga kaleetti jechuudha gara nama 21 tan hidhame. Kaleessas mootiyyuu aanaa warra jaarsuudhaa hanga nama 5 hidhamee jira jechuudha. Mee eenyutu hidha? Amma yeroo hidhaan kun raawwatamu qaama akkamiitiin hidhaan kun kan gaggeeffamaa jiru? Yaa'u qaama poolisiiti ka. Qaama poolisiiti. Mee maaliif hidha mootummaan? Sababni isaan itti hidhamanis miseensuma baay'inaan yoo agartu hojjettoota mootummaa barsiisota daldaaltota qonnaan bulaadha barataadha. Jarreen kun miseensa baawwatis warra koree keessattuu aanaa dagamirratti warra koree keessa jiran akka mindaa mangistuu fa'a kan akka taganii fa'a hojjettoota. Barattoota kan akka barsiisaa darajjii nuguseefa kunkuniitiyuu hojjettoota kun barattoota jechuun miseensa abaa'oo kun miseensa kaafa'oodha. Jarri kun qorra qalbii cabsuu wantoonni akkanii sodaachisuun kun filannoollee akka irraa qusattu godhachuun hawaasa. Mee fedhii uummata haala kanaan hidhaadhaan ukkaamsuun hin danda'ama? Dhabamsiisuun hin danda'ama? Tole inni guddaa maaliif dimokiraasiin hin babal'ifnaa haala uummata ta'u qabsoon asiin geenye kana gara bilisummaa. Siyaasa dinagdee hawaasummaa rakkoo hundumaa hin turre jennee haga deemnitti hidhuun kun falan ta'u diree demokiraasii asiin miidiyaadhaan waltajjii garaagaraa irratti diree demokiraasii bal'ina jechaa asiin immoo jalaa hidhuun kun falan ta'u. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Geedoo keessa. Eenyu isin hin jedhu? Ani maqaan jedhama jaarraa Shallamaa jedhama. Rakkoon aanaa keessan deddeebi'ee mul'ataa jiru yeroo ammaa jiru maali? Yaa'u rakkoon aanaa keessatti mul'atu karaa. Ganda akka uummanni waraqaa eenyummaa qeerroo fudhatee filannoo gaggeessine lammaffaa immoo ijoollee hidhaa jiru amma ijoollee kaafaa'oo fi ammoo paartii abaa'oo fi kaafaa'oo deeggaran hidhaa jiru. Mee qaamni namoota kanneen hidhaa jiru qaama akkamiiti? Qaamni hidhaa jiru qaama poolisiiti. Hanga ammaatti namoonni meeqa jedhamaniiru? Ammaatti namoota 8 hidhame warri kaan immoo barbaadamaa jiru. Maaliif hidhu? Isaan kan hidhaniif yaa'u sababuma filannoo irratti lalaalchiseera en gadda baakoo irratti walgahii wayiitu kana ba'uun jire. Jilli abaa'oo dhufee ture ijoolleen aanaa keenyarraa kan abaa'oo deeggaran achi dhaqanii ture jila abaa'oo deeggaruudhaaf. Mootummaan akka nu baree wanna kana akka diippilii gadi fageenyaan qorate furmaata nuun kennuun barbaanna akka ijoolleen hidhamanis gadi lakkifaman. Dhimma hidhaa naannoo Oromiyaatti jumlaan raawwatamaa jira jedhame irratti koomishinara poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa dubbisuuf bilbila isaan irratti bilbilee guyyoota muraasa dura.
guyyaatti aanuu deebii akkanuuf kennan nutti himani. Egasii bilbila mobaayilaa isaan irratti irra deddeebinee bilbilee bilbila keenyan kaasan. Partiileen morkattoota ABO fi KFO'n miseensonni fi deeggartoonni keenya jumlaan nu jalaa hidhamuu jira jedhan. Ragaa guutuu hidhamtoota kan boordii filannootti dhiyeessan ta'e mootummaa faana ni mari'adhaa jee boordiin filannoo biyyaalessaa. Dhimma hidhaa jumlaa dhiyootaan irratti heerumsi barreeffamaan na bira ga'e hin jiru jee boordiin kun. Abiraan Birruu miseensa boordii filannoo biyyaalessaa Dr. Abiraa Dagafaa dubbisee jira. Maqaan koo Abiraa Dagafaati. Miseensa boordii filannoo biyyaalessaati. Galatooma paartileen morkattoota dhiyoo kana keessumaa Oromiyaa keessatti miseensonnii fi deeggartoonni paartilee keenyaa hedduu jumlaan hidhamaa jira jedhanii dhimma kana boordii filannoo yeroo irra deddeebiin beeksisa turree faladhamne jedhan dhimma kana irratti boordiin filannoo biyyaalessaa maal hojjetaa jira? Miseensonni paartilee galmaa'anii jiranii yeroo adda addaatti gaaffiin akkasii hin ka'a garuu gaaffiin kun barreeffamaan eessatti kun ta'ee eenyutu kana godhee jedhanii namoota qabaman sana yookiin immoo namoota hidhaman sana yookiin immoo namoota dhabaman sana galmeessanii waraqaa irratti barreessanii ragaa wajjin yoo nu dhiyeessanii gaaffii kanan keessumsiifna kanaan duras iddoo adda addaatti wanta akkasii gaaffiin akkasii ka'ee kan nuti boordiin kun gaafatee koomishinaroota poolisii gaafatee akkanis irraa godhe jira. Fakkeenyaaf kanumti adda bilisummaa Oromoo galmii al tokko gaafatanii galma miliyoonamii gaafatanii diddaa wayii ture isa durata teessuun boordii kanaa. Haasofsiifte warra inni ilaalu akka isaanii achitti dhimma isaanii raawwatan ta'eera. Dhiyeenya kana Beenishaangulii gaaffiin akkasii ka'ee yeroo dhiyaatuuf waan akkasiitu ta'eedhaan yeroo qabatamaa dhiyeessaniif warri sun gaafatamanii akka isaan gadhiifaman kan ta'an jiru. Kanaafu kan inni barbaadumaadha. Paartiin suni abaluu miseensa keenya kan ta'e abaluu lafa akkasiitti guyyaa akkasii wanta akkasii irra ga'eera yookiin immoo abaluun nama akkas jedhamuun itti gaafatamummaa isaa caqasanii yoo nuuf dhiyeessanii wanta kana keessummeessinee abbaan inni ilaalu wajjin haasofnee wanti sun maadha namichi kun yakka akkamii hojjete yoo yakka qabatamaa inni hojjete kan isaan lafa ka'an jiraate dhimmi akkaati. Isa asitti garuu ofumaa ka'anii namni qabamee ofumaa hidhamee jiru inni jiraate akka isaan gadhiisifamiin abbaan ilaalu wajjin haasofnee gadhiisisaa turre amma hin goona gara fuulduraatti. Kanaaf eerumsi bira ga'een jiru jechuu jidduu kan dhiyoo kana. Karaa Kongiresii Federaalaa Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo. An karaa yaadadhu gaaf tokko afaanii kaanaan lafa wal ga'ii tokkotti miseensi KFO kana barreeffamaan nu dhiyeessaa dhiyeenyatti jedhame akka itti himame beeka. Utuma teenyu garuu wanti sun barreessanii asiin gahaniiru isa jedhu quban qabama. As gaheera ta'uu danda'a garuu nutti dhiyaate kanarratti harkaan fi akkasii fudhanna maal fudhanna kan jedhu nu bira hin geenye akka boordiitti jechuukooti. Galatooma Dr. Okay, thank you. Godina Shaalii Ixaanaa bakka Tibbeetti jiraattonni filannoof qophaa'u jiraa jedhan. Jiraattonni OMN fi aadaa kanaan bakka takka takkatti waraqaa eenyummaa argachuu irratti gufuutu nu mudachuu jiraa jedhan. Bulchiinsa Anaasanii gama isaatiin waraqaan eenyummaa kennamutti akka jiru beeksise Beenyaa Shiramuu dabalata qaba. Jiraattonni godina Shawaa Lixaa Aanaa Baakkoo Tibbee filannoo bara kana geggeeffamuun paartii bakka isaan bu'u filachuuf karaa gurmaa'een qophii barbaachisu taasisaa jirraa jedhanii. Haa ta'u malee waraqaa eenyummeessaa argachuu irratti karaa bulchiinsa aanichaa danqaaleen tokko tokko akka isaan qunnamaa jiruu fi doortisaa fi sodaachisuun illee akka isaan ragaa jiru jiraattota aanichaa gidduudhaa kanneen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan ni dubbatu. Filannoon kun uummata Oromoo. Murteessaadha. Murteessaa qofa iyyuu otoo hin taane uummanni Oromoo bara mirga isaa gonfachuuf harka galfachuuf kallattii danda'ameen itti qophaa'as jira. Filannoo irratti immoo haala gaariin haala naamusa qabuun eenyuun akka filachuu dandeenyu eenyu akka nu bulchuu qabu akkamitti immoo akka filannu naamusaan illee ijoollota wajjin
qeerroon foolleen haala gaariidhaan wal gorsaa jirra harka wal qabannee qophaa'aa jirra. Sanatti aanee gufuun tokko tokko haa jiraatu malee waraqaa eenyummaa fudhatee waraqaa gandarraa fudhatee qophii filannoof uf qopheessaa akka jirudha. Uummanni qophii gochaatti jira. Waraqaa eenyummaa illee akka inni of harka gashatu dargaggoonni gochaa jiru. Garuu karaa mootummaa dhiibbaan tokko tokko jiraatu malee dhiibbaa kana deebisuudhaaf qeerroon magaalaa hojiisaa itti fufee jira. Ganda tokko tokko irratti wanti nu quunnamu jira. Waraqaan eenyummaa dhumeera. Waan tokko tokko hin jira. Sanumarra immoo darbee akkaataatti qeerroon keenya fudhataa jiru quba qabna. Waraqaa eenyummaa waan hunduma fidatee dhufee erga fidatee dhufeetii chaappaa itti rukutanii baasuudhaaf baay'ee rakkachaa jiraa jiru. Sa'aatii 3-4 dhaabbata. Keessummeessaa gaariin hin jiru achi jiru. Komaandii poostii sinirra keenya nuun jedhanii wanti nu doorsisamu jira. Waa tokko afaan keessan hin dubbatiina yoo dubbattan isin qabna waan doorsisni adda addaan mul'ata. Komii jiraattonni aanichaa gama waraqaa eenyummeessaa argachuutiin qabanii fi nageenya isaaniif sodaa qaban ilaalchisee kaasan bulchaa bulchiinsa aanaa Baakkoo Tibbee kan ta'an obbo Warqiisaa Luuccessaa bilbilaan gaafanneen akkas jechuudhaan nuuf deebisanii. Komii gama waraqaa eenyummaatiin akka aanaa keessan irratti ka'u wanni sun dhugaadhaa? Dargaggoonnis namoonni baay'eenis waraqaan eenyummaa argataan jirru dhumeera nuun jedhu nuun keessummeessanii jedhu si maal jettume? Komii kana takkatti nam tokkos dhufee nan gaafanne injirus komiin akkasii nuti immoo waraqaan eenyummaa akka malee kennamaa jira seera malee kennamaa jiraatti beekna malee. Ani nama waraqaa eenyummaan dhabe amma yaa'aatti jedhe na bira dhufe tarii ani bira dhaqeen akkas naan jedhe namni yoo jiraate haa dhufu. Komiin akkasiillee hin jiru na biratti hin nageenye jechuudha. Facaasa keessan gandarra jiranii waliin wal qabatee dhimma kana hubannoo qabdu isinii maaltu jira achi komiin gama kanaan jiru? Wanni caasaa biratti hojjetame komii ta'u inni deet nu bira dhufaa jechuudha. Nullee waan komii ta'u sanammoo komii uummataa sana dhageenye immoo caasaa keenyaatiif deebii kenninee wanni akkasii maalinni waan jedhu sana wal gaafachaa irra deemna waan ta'eef kana hin dhageenye jechuu kooti. Malee waraqaan eenyummaa nama kamiifiyyuu laatamaa jiraadha? Kennamaa jira bakka. Sodaachisuunis hin jiru. Amma biyyi kun biyya dimokiraasiin dagaage asitti akka barbaadan ta'uun iyyuu jira. Amma iddoo kanatti egaa amma hin beekutu. Dargaggeessa sodaachifames hin argine. Anillee dargaggoota gidduuman oola hin argine. Ani sodaachisuu jiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa asxaa isaa hariyaa beeksise. Boordiin kun asxaa isaa kan ifa baasee walgahii qaamolee dhimmi kun ilaallatu waliin ta'e irratti guyyaan filannootiis hagayyaa 23 akka ta'e beeksisee jira. Dura teessuun boordii filannoo biyyaalessaa burtukaan miidhagsaa boordiin kun hojii fooyya'iinsaa garaagaraa hojjechaa turuu himanii jiran. Filannoon baranaa nagaa bilisa fi kan dimokiraasii akkasumas haqa qabeessatti akka xumuramu qaamoleen martii qooda gama isaanii gumaachuu akka qaban waltajjii kanarratti hubachiifamee jira. Paartiileen siyaasaa gama isaaniitiin mootummaan hojii keenyarratti danqaa ta'aa jira jedhanii jiran. Mootummaan gocha danqaa bakka garaagaraatti raawwatu yoo hin dhaabne filannoo dimokiraasii fi nagaa filachuuf rakkisaa ta'aa jedhanii jiran. Boordiin kun dhimma kanarratti mootummaa waliin akka mari'atu. Godina Harargee Baatti manni murtii aanaa Giraawaa qaamolee nageenyaa mootummaa 3 qeerroo dursaa Okaash Jaamoo ajjeesan irratti adabbii hidhaa umrii guutuu murteesse. Jiraattonni OMN fi yaada kanaan qaamolee nageenyaa mootummaa kanarraa barachuu qabu jedhanii jiranii Godi Musaa gabaasa dabalataa qaba. Himatamtoonni yakkaan himataman kunniin gaafa guyyaa 23/2012 bara 2011 halkan keessaa naannoo sa'a 7 cinaatti qeerroo dursaa Okaash godina Harargee Bahaa aanaa Giraawaatti ajjeesuudhaan kan himataman yeroo ta'u, manni murtii godina Harargee Bahaa dhaddacha gaafa guyyaa 29/2012 adeemsisee ooleen himatamtoota sadanuu hidhaa cimaa umrii guutuutiin adabuun dhagahameeti jira. Qeerroo dursaa Okaash irratti gocha qaamolli yakka raawwatan kun halkan irraa sa'aa 6 kolfaa callee irraa osoo gara Giraawaatti deemaa jiranuu isaa dhaabbatee jiru. Hawaasa itti baranii gochina gara jabeenyaa suukannee isaa hawaasa biratti illee balaaleffatamaa fi jibbama qeerroo kanarratti raawwatanii harka irraa sa'aatii 6
nama sadi toko para tajimado Muhammad Ahmad Jama tajimado nama aja jawarana ture hero deh rada kamsa orang mau kerja tuh umat aja di barangkul lama jaga sih umat garam mulut takkan rasi jadi dia ada tadi jadi cuma umat aja ture kalau mau pamo konstabel Adam Abdul Umme Jama kansa depan leh nak semua ti nama konstabel nak kamarion indah showjam namu tuh kum bagi nama bukan kerja berada rada umat agak romsat wani je suka mungkin agaknya aku Murti nama irat darbe, gosca kerja jadinya isani erosan kerja supaya isan berat turun le, nama tani lo dijamu. Akak isan info ni, isani aji serak dijamu macam tu. Tor kami orang jilalah, nama kerja jadinya isani isan akak jadi gam jalan tuan diva me dewa mu mukam isani. Murti umri butu isan darat tidak bersani jatuh. Jiratoni hararge ba ana gurawa, adapi mana murti godina hararge bahatin ken nama kun. Adab di bersisa taus dubbatan itu jurum. Abdi nama tiora, nama nama jese kama kami jurose. Akak kalian saat kita berunding dan tahu ada jurusan sekolah tar. Abdi nama tiora jadi kama negaranya di mungkin dahulu. Akak kalian saat kan saya, akak pasti tahu jiran yang muka error orang orang pintu face amat error nanti dua hari kami ni amat lagi jiran waktu ni. Baca kenara of course cum. Kami negaranya fi casalem polisi murti kan nama kanar rabar cok kabinis tama meti jiram. Lumarati bankin hujigam ta orang yang akan ambul tu ta di negeri gudisu hujigara fuldurati hujatu kais ti alir gitu ni akade keran gafat jira. Bankin kon alir gitu ta hujikanan dura kais ti koda walana gumacan pada sejira. Walaga, West Walaga, Jimazon. Banki noji gamta oromiak abeny oraten banki le dunfa khisa sedarka sedar farjira. Banki nko nangamatik abeny karshi bilion shantam kan orate yotaw. Bayi nama miltotatin sedarka durar rajira. Banki nko alergitota harako hojin kunka buheddu khisa dabrun hoji gudda hojjetan magala gudditi oromia finfinneti badase jira. Presidentin banki hoji gamta oromia darribe asfa hoji alergitoni hojjetan if galatun fatani. Sharaf ala guddisuf hoji banki nko garaful durat hojjetu khisa ti. Akech narabatan gafatan ijiran Abrachun bamazlak achu Lannante yallinin akbrot Rakho bankin kenya dabarse Isin warri alergu wan walin dabarstanif Kabaja sinif kabna Kenna galata sinif malu kabachu banus Wal tajjikana makaki sanin Mugga sinajirra Garafula duratis koonnam buto tajajabe suran Sharaf ala gudisu kesati Akkan walin hojjatan isin gafanna Bagattai gizyatim Yohichi mirtoj Amraj Yohanun Safiun Arswadir Bamabaratata Mulata Bankin Kun Barakumala Mafidi Damishaniti Bankile Dunfa Kaysa Tokofata of Kabu Milkaysuf Motum Manan Noromea Kadegaru Sadarka Presidenti Tiana Tio Ganan Dame Hawasuma Romea Disuaragahi Manijiran Bankin Kun Why Finance Kofamit Umato Romotif Maleto Jivanut Motuman Abilim Finance Yaka Bankikana Konambulan ijarah me, akasuma semua boting kabinnya ke kesani misoma rati har kawal kabinne yodim neda mula takkan ambil kesu kandenne mutual. Kanaf, kan ambil kesu af ormat sing kesa dapat sen, rakine sing kesa bah ruftan.